بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. العقيدة الإسلامية، عقيدة amantiin إسلاما waan nama yaachisaati. توحيد إسلاما waan nama yaachisaati. Waan hedduu jabaati. Jabeenya sanirraahi Rasuulli صلى الله عليه وسلم amata 13 Makka keessatti aqiiduma tana gadhaabuufi tawhiida gadhaabuuf amata 13 itti ture jechuudha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Aqiidaa jechuun waan lubbuun itti hidhamtu takka. Waan lubbuun itti hidhamtu, lubbuun namaa waan itti hidhamtu qabdi. Waan itti amantu qabdi. Waan dhuga oomsutu qabdi. Kanaafuu aqiidaan waan lubbuun itti hidhamtu takka jechuudha. Aqiidaan tun aqiidaa gaarii jira. Aqiidaa gaariin tahinii jira. Aqiidaan Islaamaa, wanni lubbuun Islaamaa itti hidhamtu akka ganaa asii gadi nuu dhufu kana tahaa jechuudha. Aqiidaan. Aqiiduma tana gadhaabuudhaafi Rasuulli amata 13 itti fixe jechuudha. Salaata qofaatu dirqama godhame hoggaa Makka keessa ture san, amata kurneessaa keessa salaanni dirqama godhame. Waan salaatan ta'e wanni hundi eeguma Madiinaa dhaqan taate. Soomanni eeguma Madiinaa dhaqan. Zakaan illeen eeguma Madiinaa dhaqan taate. Hajjileen eeguma Madiinaa dhaqan taate. Aqiidaa duraan boodaan, shahaadaa lamaan boodaan, salaataatu dirqama godhame. Makka keessatti. Waan san hin tahin, zakaanis eeguma Makka irraa gara Madiinaa godaananii amata lammeessaa keessa godhame jechuudha. Hijirarraa eega godaananii amata 2 gahan, amata lammeessaa keessa dirqamni soomanaatti dhufe jechuudha. Akkasuma ammaas zakaanis, hajjiin silaa amata kurneessaa keessa, amata sayleessaa keessa godhamti. Dirqamni siidhaa eega Makkarraa godaananii amata 9 gahanii hajjiin godhamte jechuudha. Haya. Duuba Rasuulli maaliif amata sayleessaa san hajjiin godhin? Waan godhu arga jira jechuudha. Maaliif? Beeytii saniin ummanni kaafira mushrikaatu xawaaf. Hin feene Rasuulli isaan sanii wajjiin xawaafuu hin feene. Ammaa soo qullaadhaa xawaafan. Makka keessatti warri moggaa naannawaniin qullaa xawaafan jechuudha. Sanis Rasuulli hin feene. Akkasitti amata sayleessaaf dura ergee, har'a booda namni kaafiraa hajjiin godhinii jechuudha. Abubakri faan, Aliyyi faan akkasitti dabarsanii. Ammas namni qullaa xawaafus akka har'a booda hin argamne jeessa dabarse jechuudha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Ammallee wanni gaafa san hajji godhuu dhabeef, amata sayleessaa san keessatti maaliif godhuu dhabe yoo jedhan, keessummaa itti dhufa jedhan, keessummaa biyya adda addaa itti dhufaa jedhan. Eegama akka banamtee biyya Islaamaa taate boodan wanni eeggannu jira jedhee, namni itti gaafatamaa isaa fudhatee namuu ergatee, mee deemii nu bari jedhanii akkasitti ergan. Amataa keessummaan itti dhuftu jechuudha Rasuulli. Tana. Tanaafi hajjiin godhinii jechuudha. Meeqan jedhama asitti? Wanni godhuu dhabeef ta duraati mushrika hajji xawaafu sanii wajji xawaafuun jaalan. Lammeessaa, ummanni kaafiraa gaafa san qullaadha xawaafan. Hanga jedhanitti اليوم يبدو كله بعضه ما بدا فلا أحله hanga jedhan takkatti ilaalla. Har'a qaamni keenya ni mul'ata. Ha mul'atu immoo guutuu mul'atuun ni mala, gariinis ni taha, wanni mul'ate ammoo gartee وما بدا فلا أحل, qaama halaala gartee halaal hin godhuu jette. Dhalaan akkana jeeti qaanii fixatanii akkasitti gartee qullaa san xaafan jechuudha. Tanaafi amata san hajjiin godhinii jechuudha Rasuulli. Tanaafuu gaa amma asitti maal seen? الإيمان بالله. Rabbi tokkichoomsu. Haqaan gabbaramaa tokkichoomsu. Isaatu uumaadha. Ka isaa wajji uumen jiru jedhanii dalaguma inni dalage tana isaa qulqulleessu. الملك ammaas isumaa, mootummaan tanuma isaatii, namni isaa wajji mootummaa qabu hin jiru jechuudha. Sadeessan, المدبر لجميع الأمور, hawaa hundaa'u taligu isaa jechuudha. Rabbi jechuun kana. Rububiyyaa jechuun tawhida Rabbii jechuun aya maal godhuudha isa qulqulleessu dalagaa inni dalage san isumaa qulqulleessu isumaa dalage haa isumaa mooti isumaa waa hunda dalage samii ka uume isa ka dachii uume isa ka waan dachii fi samii keessa jirus uume isa ka nama uume isa ka waan adda addaa hunda uume jedhanii dalaguma inni dalage saniin isaa qulqulleessuudhaatu tawhida rububiyyaa jedhama jechuudha. Tawhida rububiyyaa kanaan maal jedhan asitti ummanni kaafiralleen dachii eenyuu uume hoggaa jedhanii gaafatan warra Qureeshii sun ka rasuula dura dhaabbatan sun isumaat uume jedhan. Rabbumaa uume jedhan. Samii eenyuu uume Rabbiitu uume. Dachii eenyuu uume Rabbumaatu uume jedhan. Rooba eenyuun roobse isuma jedhan. Hawa hallee hunda uume isumaa jedhan. Duba isaa gadi maaliif gabbartan hoggaa jedhaniin bar waan biraatillee fi akka gartee isiin sun Rabbitti nu dhiyeessituufi nuufi Rabbi jidduu taatee akka waan Rabbitti nu dhiyeessituuf gabbarraa jedhan. Waan nu gootu ta biraan qabnu. Tawhida rububiyyaa jechuudha. Isumaatu waa hundaahu qabaa. Isumaa waa hunda taligaa cufa wanni hundiyuu hajjeesu, ha jiraachisu, ha milkeessu, ha hoongeessu. Kun hundinuu isuma jedhanii itti amanuudha. Rabbummaa isaatti jechuudha. Haya kuni ummanni Qureeshiidhaa duuba maaliif gaattiin amanin? Tokkicha kana ni beekan, hin dinne kana. Bakki isaan didan ka ganaa kana jechuudha. Xilaatummallee hin argamne. Eenyuu fi Islaamaa fi takkaa'u rasuulaa fi isaan jidduullee xilaatummallee hin argamne. Kana ittuma amanan isaanis. Tawhida rububiyyaa kan numa jedhan. Haya kaani amma kun. ونؤمن بألوهية الله gabbaramuu inni haqaan gabbaramu kanattis ni amannu ni amannaa nuti ahlu sunna wal jamaa'an jechuudha. Aqiidaan ahlu sunna wal jamaa'aadha maal? Amanuudha. ونؤمن نحن أهل السنة والجماعة hiikkaan guyyaa biraatiin kanas itti deebu ahlu sunna wal jamaa'a kanas ififuu ajandaa if dandee qaba. Maal jedhan بألوهية الله gabbaramuu Rabbii sanitti ni amannaa nuti haqaan gabbaramuu isaatti ni amannaa jedhan. Maal jechu sun بأنه الإله الحق gabbaramaa dhugaatii. Allahni gabbaramaa dhugaatii. وكل معبود gabbaramaan cufti waan isa malee jiru باطل dogoggora jechuudha. Asi bakki guddoon amma kan ilaatummaan eessatti argamti? Rasuulaa fi isaan jidduu. Mu'minaa fi warra amane kanaa fi warra dide jidduu kamitti argamti? Isuma qofa gabbarraa jedhan Islaamni gaarana jedha. Isuma qofa gabbarraa nuti ahlu sunna wal jama'aan sahaabaan warri rasuula dhugoomse hundinuu nuti maal ni gabbarraa jedhan بأنه الإله الحق inni gabbaramuma dhugaatii. Waan dalaynu hundaahuu isumaaf gartee qulqulleessinaa nuti. Isuma qofa gabbarraa وكل معبود سواه gabbaramaan cufaa'uu ka isa malee jiru باطل dogoggoraa jedhan. Isuma qofa jechuudha gabbaramu. Asitti gaafa akka xilaatummaan argamte. أجعل الآلهة إلها واحدا jedhan. Haay gabbaramtoota hunda tokko godhee jedhan. Kun waan ajaa'ibaati. Waan hin fudhatamne akkami wanni tanaa ta'uu dandeessii jedhanii dura dhaabbatan. Asiin gaa xilaatummaan argamte jechuudha. Rasuula fi isaan jidduu. Sababaan inni biyyarraatti bahes tanuma. Tanuma labsa jechuudha. Labsuma kanaafi bahe jechuudha rasuulli صلى الله عليه وسلم. Ammaa soo ونؤمن بأسمائه وصفاته maqaalee inni ifii yaame sanittis ni amanna. Bifa inni ifiin godhe ifii godhe sanittis ni amannaa nuti ahlu sunna wal jamaan. Maal jennee بأن له الأسماء الحسنى isaaf maqaalee babbareedduu irra babbareedduu jira. وصفات العليا صفات الكاملة العليا bifoolee guutuuta ol aante saniit isaa jira. Kanattis ni amanna jechuudha. Asittis maal kana jedhan maqaalee kana keessattis ni argamte shirkiin. Waan biraat Laatii fi Uzzaa jedhaniiti isaa achitti maqaa baasan. Kunis hin jiruu nuti maqaalee inni fi yaame san itti amanna. Ni dhugoomsina. Bifa inni fi bifaan godhe sani bifa ifii godhe sanittis ni amanna. Ahlusunnaa wal jamaan akkana jedhan jechuudha. Amma gaa uluhiyyaan jenne isuma san ammas ibsutti jira. Wanu'minu biwahdaaniyyatihi tokkichummaa isaatti ni aman tokko inni fi dhaalika waan jenne kana keessatti gabbaramuu keessatti maqaalee fi jaame keessatti bifaalee ifiin godhe fi godhe san keessatti ni amannaa nuti bi'annahu laa shariika lahu isaaf waa hilli hin jiruu fi rububiyyatihi uumaa isaa keessatti mootummaa keessatti taliguu keessattis maal qaba hin qabu waa hila hin qabu jechuun waa hila tokkollee hin qabu kaa'ina man kaane kanuma ta'e haa ta'u jechuudha maal asitti malaayikaan rabbitti aantu sun ta Rabbii fi nama jidduu deemtu akka Jibriil kun faan kanalleen waahila isaa ta'uu hin danda'an. Malaayikaan isatti aantus. Nabiyyoonni Rabbiin erges nabiyyoon Rabbii erga Aadam irraa qabi ka toohiidaan dhufe gaa nabiyya Nuuhi hanga rasaalaan ergaan tun Muhammaditti goolabamtutti cufti isaaniitiis maal ta'an hin ga'ee Ni isaan Rabbii gaditti waa takka illee hin gabbaramanii jechu isaan. Waa hila hin qaban jechu. Hin ta'an Rabbii gaditti isaan. Kanaafuu tokkichuma jechu inni. Nama malaayikaan isatti aantus waa hila isaa ta'uu hin dandeessu. Nabiyyoonni Rabbiin ergees waa hila isaa ta'uu hin danda'an. Namoonni silaa awliyaa jedhan awliyaa Rabbii ka dhugaasan sunilleen isatti qindaa'uu hin danda'anii. Ee. Qaala ta'aala Rabbu samaawaati wal ardi wamaa baynahuma. Amma maal asitti? Rabbu samaawaati uumaa samoowwan torbaati. Rabbu samaawaati wal ardi mootii samoowwan torbaanii torbaatii fi dachiiti jechuudha. Wamaa baynahumaa waan isaan lamaan jidduu jirus jechuudha. Uumaa maali? Uumaa samii torbaniiti. Uumaa dachiidhaati. Uumaa waan isaan jidduu jiruuti. Qabaataa laal qabaataa waan samoowwan torban keessa jirus. Qabaataa dachii waan keessa jirus. Qabaataa waan dachii fi samii keessa jidduu isaan lamaanii jirus. Ka qabu isaa jechuudha. Ammaas hoo ka taliguus samii tana torban keessa ka taligu dachii ka taligu waan dachii lama dachii fi samii keessa jidduu jirus ka taligu isumaa jechuudha. Isuma kana hundaa'u qabaataan samiitiis isa uumaan samiitiis isa taligaan samiitiis isa qabaataan dachiitiis isa uumaan dachiitiis isa haya Akkasumatti ka taligus isaa jechuudha. Hoggaa taligu wanni samii keessa jiru maali? Malaayikaa jira. Malaayikaa meeqaa jira? Ka maqaa nuti beeknuu fi kan beekne jidduu. Malaayikaan hedduu Jibriil, Miikaa'il, Israafiil, haya malakal mawti kana gaa malaayikaan ammaa gaa nuti beeknu. Kaanis ammoo malaayikaa mirgaa fi bitaa nama jirtu. Raqiibi fi atiid ka jedhan san. Sunis maqaa ka dhawame hanguma gabaabaadha. Ka maqaa dhawamanii fi ka maqaan dhawamaniin haya maal jenneet samii keessa jiran isaanis. Ka rooba fiduus rooba roobsus. Ka gaafaan ruuhee fuudhus. Ka garri afuufus tokko tokko hanga dubbanne kanaa fi kan dubbatamiittis ni amannaa nuti. Samii keessa kan jiran jechuudha. Hanga nuti beeknu kana. Samii fi aduunis eessa keessa jirti? Dachee samii keessa aduu fi ji'aa fi urjooleenis eessa jirti? Samii keessa jirti. Urjooleen tunis tan nuti garru tanaa fi tan garre xixiqqoonis ni jirti keessa. Tunis tanuma isaatii jechuudha. Isumaat uumee ka biraan uumnee mootummaa ka qabus isumaa ka taligus isa. Ka baasu aduus ji'as ka baasu urjii ka baasu ka seensisu hundinuu kanuma isaati jenneetti amanu. Dachii keessa wanni jiru gaa jinni jira insi jira. Warri ruuhee qabaa jira, warri ruuhee hin qabne jira jechuudha. Maal sun hayawaanaa bineensi gaala galus, muka keessa galus hundinuu maal jenna waan dachii keessa jiru jechuudha. Wanni dachii keessa jirus hayawaana namarraa eega namaaf jinni irraa eegali. Beeyladaa sadeen nuti itti haajamnu kana. Kanaafi hayawaana ammaas gartee beeylad waan gartee bineensa muka galus. Kana hundaa'u ka lafarra lo'uu fi ka miila afuriin deemu fi ka lamaan deemu jidduutti kan hundaa'u maal jedhama? Isumaatu uume. Abbaan isuma ka taligu isumaa jechuu sanis. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده اسم جبر أتي يا محمد أتي اسم قف جبر إيسا كس دلق سان جتشو مال خدلق إيسا جبر ما سامي في دتشي خيست خجبر موسى إيه سان قف جبري واستبر لعبادتي عبادة ساسا نرتي أبسي إيه أتي أبس يا محمد راندي بنيتشو إيه أما توحيد الربوبية ست دبته رب السماوات والأرض وما بينهما أي ست دبته ما ستي إيه توحيد الربوبية تخنس ونجعل كسو إيه فاعبد هنا توحيد الألوهية سنة ست إيه سما قف قبر خبراتي واستبر أبس لعبادته إباسا قبروا سنرت أبسي هل تعلم له سميا ساخا كما قاساتي يا ممني بيتا إسافين بيتو بر إيه خالق جأميام خربي جأميام إسما أجا ربي دتي سمي أم أجنون نما نجاني هو دوبا ينان لكن كانت تنجاني ربي وقاجني أكتس نجان خان أمو رب رب الدار جن رب البيت جن رب الدابة جن أبا قال خنان جن أبا رئيت خنان جن أبا من خنان جن أكنا جيون هندن دمغا ربي جاني كرتريسون هندن دونم أوما خن أمو ربي وقاجني ربي جنة سوني جندي إيه هل تعلم له سميا ما يا ماما كسا خنا كسا هرياني أبا إن كسا خنا تخيام توحيد الأسماء والصفات أسكيس سينيج الله لا إله أكجن النبي سين توحيد ولا ما كباجن النفي والإثبات النفي والإثبات الله ما جت أما ها نين سيرانسيس نين سيرانسيس سيرانسيس ولا إيه لا إله هاي نين وكت وكتو دجن جبرمان هنجرو جبرمان هنجرو خناني وكت خبران جرو وكت إلا هو إسماله إسافين سيرانسيس عبادة عبادة إسافين سيرانسيس إسافين رجاسي سيجو إيه الحي نجراتا خطي جراتا وقا جني نمني سما جرات لكن نمني هنگا جراتو قبا جراتيت مانگا جراتو جرا دالتيتي جراتا خطي قد دو جرا خقدتي دو جرا خمتا ربا قو جرا خافرتما قو جرا بودن إسان مدو نمني نمني أمامي شفتنو دو ما في تاجت أمو إني جرينيا غرتي بودي غرينيا أمان كم نجراتي القيوم تاليغا هو هندا وسمي في دتشي في وهندا وان وهندا وترجج لا تأخذه إسان قابدو سنة مغاتين ستن لفتوجا نمني نمك مغاتين آه ريبا غادراتي خدرا ونمني هاسوني الأجا تكا تكا خيساني بيخ irra guddaan beeku ta'a. Nama wal dhaba gara fan kana keessatti. Namoonni tokko hogguma gacciisa hirribni isa fuudha. Mugaatuma kan qabne jira. Kaan ammoo mugaatiin qabdeeti amammoodee eegasii maal ta'a? Aboo hirribni na qabee ja'a. Har'a mugaatiin na qabdee ja'a. Mugaatiin na qabde jeetuma odoo jiru mataa mammaree akkasitti haa hoggaa muge kana mallattoon irraa mul'attee olmata isaa karaa tokkotti jallisee dadhabee baaragee faa lafaa ka'ee akkasi jiraate. Walaa noomu magaan hirribniinis hirribni guddaan. Sinaan xiqqoo waan namni haasa'u ni dhagaya. Keessaa bahee isaanii beeka. Noomiin ammoo kutee gaanuma du'e inni. Akkuma nama du'eeti jechuudha. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard. Isumaa fi wani samii torban keessa jiru. Ha uume isa. Gooftaan isa. Haa gooftaan isa. Uuminna uumatti keessa. Ha qabus isa. Uumaan isa. Qabaataan isa. Haa kun gabra jedhanii inni macbuuda ormi kun ormi kun maal jedha gabra jedhama. Isaatu gabbarama. Kaan abdiidha jedhama. Isaa isa gabbara. Mulkan wa khalqan wa abiidan. Ee mootummaa ka qabu isa. Ka uume isa. Hundi isaaf gabroomaadha. Akkas jechuun. Laa ta'khudhu sinatu wala lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard. Waan isaa dachii keessa jirus ka uumes isaa ka qabu isaa namuu isaa gabroota isaa jedhama jechuudha. Man dha alladhi yashfa'u indahu sa eenyuutu magantaa dhaabbata isa biratti namni magantaa dhaabbatu ni jira. Namaaf ni dhaabbatu ni jira. Ee. Magantaan akkamitti dhaabbatama? Namni magantaa dhaabbatu suni nama aman Rabbiin irraa jaalate ta'u. Ka dhaabbataniif ka dhaabbateef sunis hayyama qabaatudha. Nama Rabbiin irraa jaalate ta'ee. Ka dhaabbataniif sunis hoo Nama akkam? Nama gartee toohiida qabu, ka amantii qabu, ka dubbiin duraa irratti san san tahuudha jedha. Hayyamni isaa godhamuudha ammas. Hayyamni hoggaa isaa godhame eegasii magantaa akkasi dhaabbataaf jechuudha. Ee. Asitti bakka meeqa? Shaafi'ii fi mashfuuc lahu jedhe. Shaafi'iin nama magantaa dhaabbatu. Mashfuuc lahuun nama magantaa dhaabbataniif. Ee sadeessaan hoo hayyamni godhamuudha. Ee namni magantaa dhaabbatu kunis nama gartee akkam ta'u nama toohiida mataa isaatii qabu ta'u nama amantii qabu ta'u saniitu magantaa dhaabbate jechuudha. Ka dhaabbataniif sunilleen akkasumatti nama rabbiin irraa jaalate tokko ta'u. Eegasii gartee maganta dhaabbataan kuni hayyamni isaa godhamuudha jedhe. Hayyamni waan isaan godhaminiif namni dhaabbatu hin jiru magantaa abbaan fedhee jechuudha. Malaayikaanis dhaabbatuu hin dandeessu. Nabiyyiinis dhaabbatuu hin danda'u. Namoonni jabaadha jedhan hundinuu magantaa dhaabbatu of hin danda'anii jedhe. Illaa bi'iznihii amrii isaatiin malee hanga inni hayyama godhuu isaaf magantaa dhaabbatu namoonni tokkolleenu ka danda'u hin jiru. Malaayikaan magantaa isaa dhaabbatuu hin dandeessu. Nabiyyoonni isaa dhaabbatuu hin danda'an. Abbummaan feeteehuu jaalalloon feeteehuu dunuma waa walii godhan malee abaluu keenya gaa har'a gaa rakkoon guyyaan guyyaa rakkooti rakkoo tana naa baasiiti. Isa bira na dhaqii har'aa magantaa naa dhaabbadhu namni jedhaniin hin jiru jechuudha. Hanga inni hayyama godhuutti.